kan nama dhibee naman dhiifnee Abrahaamii Ermeellaa faana akkuma kurruftutti bashannanaa turetti amma himmooyi buttaa jira fudhatee galeetoo jira kan jedhamu haasamaa dubbatamaatu jira. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qeddoo YouTube subscribe like gochuun jajjabeessaa qimamiiwwan kiyyaa siniin jecha. Egaa wantoota darbanii argitaniitu jirtu. Abrahaamis osoo gaa'ila qabuu haadha mucaa isaatii gatee akka barbaadetti dubartii biraa wajjiniidhaanii bashannanaa ture hin beektu jechuudha. Inni kun hundumtiyyuu egaa xiiqii irratti bahuudhaaf Ruutaa irratti maleedhaayi. Ruutaarraa adda bahuufi miti Abrahaam jechuudha. Ruutaan immoo haala kanadhaan hin barbaadu. Wanti hundumtisaayyuu natti haafuu dadhabeera, humna kooti ollatti ta'eera. Wanti kamiyyuu iddootti deebi'aa toora gala jenna toora galuu didee gara maleetti adeemeetoo jira yoo jettu dubbattee akka turte inni beektu jechuudha. Isaan kun immoo waliidhaan bashannanii akka barbaadan wajjiniin ta'anii jechuudha. Seet aadaadaarii namittiin uteelaa akka barbaadde gochaa akka turte hundi keenya iyyuu ni beekna jechuudha. Guyyaa har'aa egaa abbaan Abrahaam akkasumallee Abrahaam Ruutiyyeen iddoo tokko taa'anii yeroo waliidhaan haasawanii jechuudha. Kaayii amma egaa Abrahaamii dhaqee jechuudha. Hin beektu mitiree amala isaayyuu ani ciqiqiqman jibbaa ani maaluman jibbaa wantiin godhe maalinni wantiin taasise maalinni yoo inni maal ta'u argite jechuudha. Argite Roobeelis immoo kaleessaa waan baay'eedha kan inni haasawaa ture jechuudha. Dhufneetoo jirra jedhee jechuudha. Mee innaa ishiin amma kana mankaraartu innaa ishiin deessee qophaa ishii bakka ciisichaatti boochuu dhuguu yoo obboleessa taateetti jiraattis ta'e haati jechuudha. Maaliif bakka sana dhandhee maaliif buttaa jiraa hin dhandhee akkasuma irratti zimmuma jettanii lafa wal bartanitti waan margitanii iyyitu jechuudha. Atis akka carraa ta'e immoo amala keessan keessaa yuutubaroonni gurguddoonni yoo yuutubii isinii bananii isinii kennuu baatanii asirratti hojjedhu isiniin jechuu baatanii dingata jechuudha. Waan tokkotti yoo galtan maalifan dhiisee bahee itti deebi'ee waliin dha'uun qabaadha kanatti dhufte jechuudha. Yuutubiitu siin banamne abshir Abrahaamii yuutubii banii namaaf kennuudhaan tokkoffaadha jechuudha. Kan biraas immoo guyyaa kaleessaa obboleessi Ruutaa osoo eenyudha maqaan ishii Meelat fa'ii viidiyoo waraabaatoo jiranii innillee haala addaatiin jechuudha. Akka nama dadhabaa yookiin immoo jaasaatti uffata isaa geeddeeraa ta'e dhufeetoo jira. Isaanillee baay'ee gammadanii jechuudha. Obboleessi Ruutaa bakka jiruudha dhufeefitoo jira jechuudha. Biqqi jedheetoo jira jechuudha. Amma egaa kan hundi keessan jechuudha aramtanii gatamtan achi jechuudha. Abrahaam akka ati lapheen kee ishiidhaaf jiru laphee yookiin immoo yaadni Ruutaanaaf jira jettee yaaddetta taanaan dogoggora guddaa dogoggortee jechuudha. Maaliif Ruutaa waan baay'eedhaan cabsite waan baay'eedhaan miite dhugaan siin jedhe dubartiin akkatti miidhamuu qabdu turte. Osoo jechuudha dhugumaan mucaan ishiin dhowwee jettaa gaammadhatte jechuudha. Jaarsolii fuuldurattis haa ta'u sanarraatidhaan kan ka'een xiiqiidha baqqaa jechuus dandeessa. Kan dubartii kana afaan akkasii gochaas jiru hojiidhas jechuu dandeessa. Makinaatan dhabdu haa ta'u malee garuu dhugumaan ilma dhiiraa taatee mucaa kuna dhowwitee natti agarsiisuu diddee jetta osoo ta'eera ta'ee karaa seeraatiin gaafachuu dandeessaa turte jechuudha. Ati garuu sana filachuu dhiifteetu karaa biraa qabattee xiiqii biraatidhaanii itti agarsiisuu barbaadde jechuudha. Sammuu dubartii kanaa miidhuudhaaf jechuudha. Isa kanaanis iyyuu dhossaatti yoo osoo hin taane miidiyaa irratti jechuudha waan gootan waan taatan hundumayyuu waraabbattanii akkana baastanii gagallakkisaadha kanii siin turtanii jechuudha. Innaa qullaa dirasii paantii ofirraa baaste Ormeellaan safuu dhaka. Safuudhaan waanuma ilma dhiiraa kana hin argannetti yeroo akkas wajjin hin taatan carqii wal fakkaataa uffattu
dubbiin keessan akka tokko wal tuttuquun keessan akka tokko wantumti saayuu waliif hin beekamu. Kun egaa amma Hermeelaadhaaf jabina jechuudha. Tokkoffaarra jirti jechuudha. Sadarkaa tokkoffaa sitti namni wanti lafee maalum deebistaan jedhame Abiraam. Maalumaa softamee maali kunii dhiimuu coloqo godhe cirraa himayyuu immoo maali garaatti baatte osiruma burciyyuu miti meeti garaatti baatte keeyoo yoom hireeshii yoom gonfoo yoom nyaatama gankee safuu kan akka Abiraam kana ta'e immoo tasumayyuu hin jiru. Tasuma yeroo lammataaf jechuudha. Yeroo dura Ruutaa kana wallolees Tsiggeen Buttaajiraa dhaqxe. Buttaajiraatti fataa waliin jedhanii bashannananii ol deebi'an. Ruutaan baddeet Meeriif bira turte. Gaafta waa baay'ee jira mootuu haasa'ame keessa dhudhuubna yamannanyam jechuudha sii gooti jechuudha hin farramu jetta ta'eera taanaan jechuudha ila dimdimmi sitti jedheete jechuudha wanti baay'een sirraatee Ruutaan sitti deebite jechuudha akka gaangeetti akkati fuuldura kee ilaaltee adeemtu yoo ishiin sin godhiin maal jette jedhi yoo ati diddee jechuudha hin didduyyuu malee ishiin kutatteetti hin fedhu jetteetti taanaan wanti tokkollee namni duubatti ishee deebisu hin jiru jechuudha. Akkasumas immoo qabeenya akkam gootii iddoo siniin jedhetti yoo ishiin hin barbaadu jettee rakkoon qabu naan jettaniittu galatooma siniin jechuun jaaladha yaada keessaniifidha. Eeyyeessa kana nan beekaa. Garuu immoo eddaa jissitee booddeedha kan isheen qabeenya gaafattu warri jettanis jirtu hin beeku egaa kanaadha siniin jechuun jaaladha naaf galatoomaadha isinis deebinaa deebisuu keessaniif siniin jechuun jaaladha. Isa kana dhaayee dhugaa dubbachuuf gaafa isaan adda ba'anii jechuudha. Hermeellaa jechuudha lafa kanatti sanxaqee otoo gadi ishii liqimseeyyuu hin jaallatte jechuudha gammachuu irraatiin kan hafe jechuudha. Dhuguma immoo Abiraam irraa gargar ba'eera taanaan kanuma ishii godhatte isheen karaa ta'een boolla lixxu jechuudha. Adeemsi ishii wanti hundumti ishii Abiraam maatii isaarraa gargar akka ba'u Ruutaarraa gargar akka ba'u ilmoo dhalee hanga dagatutti dirasii geessistee jechuudha. Ilmoo dhalatee ji'a tokko miidhagachiifte ilaaltee guyyum tokko quufteetumayyuu hin beektu Abiraam. Sekendii keessatti ilaaltee luuf jettee baata. Waan haaraadhaan kun osoo beekteetta ta'e waan haaraa bakka waan argitee hin beekne dubartiin kun si agarsiiste. Si gala hin bittuun warqii meetii qabduun. Har'a qabeenya sila qabduuf dubartiin abbaan barbaade sitti rarraate jechuudha. Osoo ati qabeenya hin qabaanne ta'e namni tokko garagalee sin ilaalu. Jaalala keessatti ishiin kan ilaaltee dhufte. Macheem akkoo ishiin sin bashannansiisu si geessite malee yamannanyam chawu.